بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وأحييكم بتحية الإسلام الخالدة، رمز الأمان وعنوان السلام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Obboleeyyan kiyya islaamaa, baga nagayaan nu eedan, baga Rabbiin nagayaan wal nu qunnamsiise. Cufa keenyaafuu Rabbiin yaadaa muraada keenya Rabbi nu haa guutu. Haajaa teenya tafacaate Rabbiin walitti nu haa qabu. Addunyaa fi akhiratti jiruu gaarii Rabbi nu haa jiraachisu. Addunyaa fi akhiratti jiruu milkii Rabbi nu haa jiraachisu. Ikhlaasaa fi ittibaa fi sidqii fi istiqaamaa Rabbi nu haa kennu. Khayrii guyyaan jum'ataa qabu kun warra keessaa argatu Rabbi nu haa godhu. Dura isaati irratti Rabbiin isaaniif araaramee ibidda jahannamirraa bilisa baatanii warra jeen irraa Rabbi nu haa godhu. Obboleeyyan keenya ka rakkachaa jiru cufaatu Rabbiin rakkoo irraa isaan haa baasu. Ka liqiin irra jirtu Rabbiin liqirraa isaan haa baasu. Akkas jechaati, obboleeyyan kiyya, gorsa gabaabduu bareedduu takka. Mata dureen isii, gorsi teenya ta'arraan tanaa maal jetti? Gorsa Jibriil alayhi salaam Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam gorsan san irratti deemti. Gorsi kun maal akka ta'e ni beeytanii, obboleeyyan kiyya? Tana wajjin jechuu gurra qaamaa dura gurra qalbiitiin na dhaggeeffadha. Hadiisa bareedduu waanuma shan irratti deemti. Gabaabsineetuma shanan isii ilaal. Yoo ni cirra jenneen, jumaa takka warabbil kaaba odoon hin heddummeessinee tokko qofaatutu deemaan isiniin jaa. Tana Imaam Abi Abdillahi al-Hakim Mustadraka isaa keessatti hadiisa kana fide, wa Abu Nu'aym fil Hilya wa Tabarani fil Awsat بسند حسنه علامة الألباني في السلسلة، رحم الله الجميع رحمة واسعة، من حديث جابر بن عبد الله الأنصاري رضي الله عنهما أن الحبيب النبي صلى الله عليه وآله وسلم وعظه جبريل فقال: يا محمد جين صلى الله عليه وآله وسلم، عش ما شئت فإنك ميت، وأحبب من شئت فإنك مفارقه، واعمل ما شئت فإنك مجزي به، واعلم أن شرف المؤمن قيامه بالليل وعزه استغناؤه عن الناس. وصدق رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. حديث bareedduu nuuraan galmeeffamuu qabdu waa shanan irratti dadeemtu. Gaafa tokko Jibriil alayhi salaam dhufeetiti Rasuula keenya sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni gorsaniini. Amanamaa samiituutu alayhi salaam, amanamaa dachii sallallahu alayhi wa alihi wasallam dhufanii gorsaniin. Maal jaaniin? Faqaala: yaa Muhammad jeen sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ani arra dura woggu 100 caalaa akkan je hadiisaatun maqaa Rasuulaa sallallahu alayhi wa alihi wasallam ismul mujarradin fide malee, an arraba kiyyaan anaa maqaa Rasuulaa dha'u salawaatullaahi wasalaamu alayhi nan dhageessan nin muraanin sin jaabar. Ani kabajaan qabuufi tuntiyyaan sin je. Akkas jeeni: عش ما شئت, hamma feete jiraadhu jeen, فإنك ميت, atiin kun du'aadha, ni duutaa jeen. Hamma feete umriin teenya hamma feete haa dhiyaatu, haa dheerattu, gaafa tokko du'uun keenya waa hin oolamu. وأحبب من شئت, ammallee nama feete jaaladhuu jeen, فإنك مفارقه, atiin kun nama sanii waliin gargar baataa. واعمل ما شئت, ammas waan feete hojjedhuu, فإنك مجزي به, waan ati hojjette saniif galata ni galfamtaa. واعلم, beeki jeen, أن شرف المؤمن, kabajaan isa Rabbitti amanaa tahee tokko, namni tokko an mu'mina kajoo, kabajaan isaa قيامه بالليل, dhaabbii halkaniiti, salaata halkanii salaatuudha. وعزه, jabeenyi isaa ammoo استغناؤه عن الناس, harka namaatirraa duroomuudha. Obboleeyyan kiyya, waa shanan tana. Ta duraa maal waliin jenne? عش ما شئت, hamma feete jiraadhu, فإنك ميت, atiin kun du'aadhaa je. Nu cufaatuu ni duuna, jaalowwan kiyya. Waan mamni keessa hin jirre, fedhu namni tokko Rabbitti haa amanu, fedhu hin amanin, fedhu Itoophiyaa tana haa jiraatu, fedhu Su'uudii haa jiraatu, fedhu Ameerikaa haa jiraatu, fedhu Awurooppaa haa jiraatu, waan ilmi namaa irratti wal hin dhabne keessaa takka maali ni beetanii? Hoggaa takka dhalattee jirta, ni duutaadha. Abbaa feete yoo gaafattan wayi isin didaatan. Garuu nuti akka nama muslimatti akkam taanee du'uu feena? Obboleeyyan kiyya, ni agarta, ammaan tana du'a tasaa du'u jira bar. Namni du'a tasaa humaa takka addunyaa dhiisiiti, hawaasa isaa fayyaduu dhiisi, lubbuu isaatiif oduu humaa takka hin goone, nama kaanirraa adda odoo hin taanetti du'u jira. Obboleeyyan kiyya, du'a akkanaa du'uu ni feetanii? Hamma feete. Umriin tee haa dheerattu, gaafa tokko du'uun kee waa hin oolamnee jeen. Jaalowwan kiyya ka Islaamaa, gaafa tokko akka odeeffametti Malakul Mootiitu alayhi salaam Nabi Nuuh alayhi salaam itti dhufaniititi, "Yaa Nabiyyallaahi Nuuh," jeen, alayhi salaam, "ati ambiyoota cufarra umriin dheeraan kasii kenname, ati addunyaa tana akkamitti agartee?" jeen. Quraana keessatti Rabbiin keenya jalla jalaalu, Rabbi amata 950 jiraatee nuun jee bar. Ulamaa'iin maal jedhan? Ulamaa'iin garii kuni da'awaa qofa irratti malee isaan ka jiraatan amata 1400 irraa olii warra jeetu jira. Yeroo kana Malakul Mawtiin alayhi salaam itti dhufee maal jeen Nabi Nuuhin alayhi salaam? "Yaa Nabiyyallaahi Nuuh, ati ambiyoota irraa amata dheeraan kasii kenname sii," jeen, "jiruu duniyaa tana akkamitti agartee?" jeen. Obboleeyyan kiyya, jiruu duniyaa tana akkamitti agarte jennaan, "Akkuma mana tokkootittin isii agaree," jee. "Manni sanuu hulaa lama ka qabu kanaan seeneetumaan kaan hin bahee," jeen. Obboleeyyan kiyya, amata 950, ajallakumullah. Keenya bar amata 60 bar, amata 60 fi amat 70 jiraattanii kanuun jee Rasuula Rabbiitii sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Gabaabsinee, wal hadiithu fi sahih jaami min hadiithi Abi Hurayrata radiyallahu anhu, ummati kiyya umriin isaanii amata 60 fi 70 idduudha, ni xiqqaataa jee namni umrii san dabaru. Yoo dabare, obboleeyyan kiyya, hunno akka agartan Guinness Book irratti katabama, social media cufa irratti post jaama. Dhiyoo tanan agarre, dullattii amata 210 jiraate takka hin agarreessan. Rabsha kun hunnooti. Dullatti Black Ameerikaa takkaas maal jedhanii bitaniin, ummata warra gaafa Veetnaam wajji wallaltu Ameerikaan ta jiraatte amman tana amata 110, amata 105 ja'anii isii fidanii. Ni xiqqaatte, ama 60, 70 achi dabaruun qiyaama. Umrii tana keessatti maal daleeynee dabaruu feena? Obboleeyyan kiyya, akkanumatti nama guyyaa 3 booda du'umo, guyyaa 3 booda nama irraanfatamu jiru akkanaa jiraachuu feetanii? Humaa takka, mallattoo takka addunyaa tana keessa odoo hin dhisne tana Rasuulli keenya sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, kama fi sahih al-jami wa fi irwaa al-ghalil min hadithi Abi Hurayrata wa Abdillahi ibn Umara عليهم من الله رضوان، أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال: أكثروا من ذكر هاذم اللذات. Heddummeessaa jee bar. Min dhikri dubbachuu bar, heddummeessaa isii mi'oolee murtuu taate san heddummeessaati dubbadhaa, yaadadhaa miti, obboleeyyan kiyya. Ya'anii almoot itti fadhe, maal itti fadhe? Du'aa itti fadhee. Jaalawwan kiyya Islaamaa, torbaan irraa miti du'a kana ka yaadannu, yookaa baatirraa miti, yookaa guyyarraa miti, amatarraa miti, yeroo mara waa'ee du'aa haasawuu qabna, du'a tana yaadachuu qabna. Maaliif ni beeytanii? Addunyaa akkanatti jaalannee maraanneef tana yeroo du'a yaadanne san nu keessaa baasti gaaduuti. Nama bololaa ta'e ulamaa'iitu jaabar rahmatullahi alayhim rahmatan waasi'a, ka jaalalti addunyaa tun qalbii isaa tana isa jijjiirtee isa goggoyste du'a haa yaadatu. Allaamatu Ibnu Baaz rahmatullahi alayhi rahmatan waasi'a, nama gaflaa keessa jiru hunnooti. Nuti amman tana daguu keessa jirraa bar. Anuu ka isinitti haasa'u daguu keessa. Nama daguu keessa jirru kana gorsinee ka nu dhagayuu dide akkam goonaa jennaani, fuudhaati qabrii geessaanii jee. Qabrii geessaanii. Maaliif? Dheengadduma ijoollee asitti wajji salaannuu turre meeqaatu du'e? Ani ijoolleedhaan hin jirtu bar. Nama sirra ijoollee meeqaatu du'e? Tanaafi obboleeyyan keenya, amata hamma feete jiraadhu, atiin kun du'aadha, ni duunaa jechuu isii tanaaf qophaa'uu qabna. Dalagaa gaarii ni qophoona. Imaamul Ghazaalii rahmatullaahi alayhi rahmatan waasi'a, jadiirun biman ilmawtu masra'u والقبر مقر والتراب مضجع ومنكر ونكير جليس والدود أنيس والقيامة موعد والجنة أو النار مورد، ألا يكون فكره إلا في الموت والاستعداد لأجله. Bar dirqamaa bariiti, namni duuti kufiinsa isaa taate, qabriin bikka teessumsa isaa namni ta'e, biyyeen firaasha isaa namni taate, Nakiirii fi Munkar isa taasisanii gaafii ka gaafatan namni ta'e, rammoon booharsituu isaa ka ta'e. Arraan tana waan meeqaanii booharta? Jaartii qabda, jaartii teetiin booharta. Ilmaan qabda, horii teetiin, saahiboota kee, aayyoo fi aabboo keetiin booharta. An jamaa faa godhaahuu namni ana moo ja'a bar. Anaan akkana jetta? Eenyu ati? Man anta ka akkana jettu? Eenyu ani kaniin akkas je'u? Afaan keessaa aakhii oduu qabduu moo? Gurra keessaa buurii oduu qabduu moo? Funyaan keessaa furrii oduu qabduu moo? Garaa kana keessatti waan ajaawaa baadhattee oduu deemtu ana moo akkami ja'a? Raammoon booharsituu isaa ka taate jee. Raammoodha boru booharsituun teenya. Qiyaamaan baallama isaa ka taate, yookaa jannata yookaa ibiddi qubsimsa isaa namni tahe du'a malee waa takka yaadachuu hin qabuu jee obboleeyyan kiyya. Isuma saniif qophaa'uu qabaa. Isuma saniif. Akkam taanee du'uu feena obboleeyyan kiyya? Akkana moo deemee rafee du'e? San booda ganda keenya kana faa si gaddisiiste. Sabiil sabiil irratti mirqaanan. Sabiil sabiil ee mi mirqaana obboleeso. Dalagaa gaarii neep bidaayatan min nafsiin siin jaa bar. Marxifateetiti namni dalagaa gaariidhaan isii saniif qophaa'uu qaba.